Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, nu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Ministeerri muummee waraan kaabarraatti ibsa kennuu maaliif gaafatamu? Waraanichi yoom xumuramaa? Jiraattonni naannicha jiraatan yoom gara jireenya isaanii idileetti deebi'anii jiraachuu jalqabu kan jedhu irratti ibsa akka kennaniifidha. Waraanni kun akka xumuramuuf uummata Itoophiyaa irraa. Lixa Itoophiyaatti yeroo jalqabaa fi mashinii oksijiinii oomishuu dhaabbati yaadii maalirra ka'e? Yeroo sana hanqina oksijiinii baay'een argee, ijoollota lubbuun isaanii hanqina oksijiinii irraan kan ka'e kan darban baay'een argee, gatii kanarratti hojjenna jedhee anatu mariitti. Waraan kaaba wal qabatee jiraattonni Dasee maalkee jiranii? Kanaaf oduu dabalatan waliin tura, an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootni, oduutan jalqabaanii Suudaan keessatti erga waraanni biyyattii mootummaa fonqolchee hiriirri mormii akkuma itti fufeen jira. Hiriirtonni magaala guddicha biyyattii Kartuumii fi naannolee biraa keessatti karaa cufanii alaabaa argisiisaa turan. Kalee durtaan waraana Suudaan Leeftinaant Jeneraal Abdulfatah Al-Burhaan mootummaa siivilii diigee geggeessoota hedduu to'atee labsii yeroo muddama labse. Dhukaas loltoonni bananiin yoo xiqqaate namoonni 10 mormii kanaan ajjeefamuu himan. Zalaalam Taadessaa gabaas qaba. Lammiileen Sudaan fonqolcha waraanni biyyattii Wiixata raawwatetti dheekkaman walitti qabamanii halkan balaaleffataa daandiirra bulan. Mormiin kun guyyaa lammaffaaf itti fufeera. Mormii kanaan yoo xiqqaate namootni 7 ajjeefamuun, dhukaasa loltootni bananiin namootni 80 ol ammoo madaa'aniiru. Dhaabbanni Biyyoota Gamtoomanii waraanni Sudaan aangoo qabate ministeera muummee Abdalla Hamdookii fi hooggantoota siivilii biroo mootummaa ce'umsaa keessa turan akka gadhiisu gaafate. Manni maree tasgabbii dhaabbatichaa Kibxata har'aa yaa'ii ariifachiisaa dhimma kanarratti akka taa'utu eegama. Dubbii himaan State Departmentii Ameerikaa muummicha ministeeraa waliin haasa'uuf akka hin dandeenye himan. Kun kanaan osoo jiru ministeera muummee Abdalla Hamdook eessa akka geeffaman hin baramin tureera. Haa ta'u malee, jeneraalli waraanaa fonqolcha mootummaa Sudaan hoogganan Abdul Fattah Al-Burhaan Abdalla Hamdook mana isaanii akka jiranii fi kana kan godhan nageenya Hamdookiif jecha ta'uu ibsanii, Kibxata kana gara mana isaaniitti akka deebisan himaniiru. Garuu haga ammaatti deebi'uun isaanii waan beekame hin jiru. Itti dabaluun Al-Burhaan humni waraanaa tarkaanfii kana kan fudhatee aangoo qabate waraana walii waliinii biyyattiitti mudachuuf ture hambisuufi jedhan. Jeneraalli kun humni siyaasaa uummatni nagaan humnoota waraanaa irratti akka kakkaan kakaasaa jiru jechuunis himataniiru. Tajaajilli bilbilaa fi intarneetaa adda citeera. Balaliin idil addunyaa Kaartumii ka'u erga kaleessaa akka adda citeetti jira. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antooni Bilinken Sudaanitti bulchiinsi siivilii haal duree tokko malee saffisaan akka deebi'u gaafatan. Antooni Bilinken toora Tiwiitara isaanii irratti humnoota nageenyaa mootummaa ce'umsaa diigan Ameerikaan hin simattu jedhaniiru. Ameerikaan deeggarsa kallattiin doolaara Ameerikaa miiliyoona 700 mootummaa Sudaaniif kennitu akka dhaabde himuun, ministeera muummee Abdalla Hamdook dabalatee hooggantootni siivilii biroon akka hidhaatii hiikaman gaafatan. Humni waraanaa Sudaan amma aangoo of harka galfatee labsii yeroo muddamaa labse Masrii, Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Imireets irraa deeggarsa akka qabantu himama. Humni qilleensa waraana Itoophiyaa torbe lamaffarraa magaala Maqalee haleeluun gabaafama. Ibsa baasanii waajjirri kominikeeshinii mootummaa haleelanarraa kaampii leenjii finciltoota irraatti xiyyeeffachuu hima. Torba dabree akkanumaa magaalichi dabalatee naannolee birootti haleelan qilleensaa geggeeffamaa ture. Oduu biraanii, jiraattonni naannoo Amaaraa magaala Dasee sabab dhukaas dhaga'anii akka yaaddaan BBCtti himan. Jiraattuun maqaan isii akka himamu hin barbaanne jidduu kanaa sabab soda dhukaasaaf mana ba'uun rakkisa ta'uu BBCtti himti. እኛ ወዲህ ከቤት አንወጣም። ያው የተኩስ ድምፅ አለ ምናምን ከተማ ውስጥ tension ስላለ Manaa hin baanu. Sagalee dhukaasaatu jira. Magaalaa keessa muddamaa fi sagalee madfiitu jira. Mana keessa oolla. Namootni kaan garuu magaalaa keessa inuma jiru. Dhiyeenya Fulbaana 15 asii sagalee dhukaasaa baay'eetu dhaga'ama. Jiraattonni magaalichaa sodaadhaan magaalichaa ba'an akka jiran dhageenyeerra. Nuyi ofuma keenyaa sodaannee mana oolla malee sochiin daldalaa magaalaa keessa inuma jira. Dhaabbileen daldalaa, baankonni, hospitaalotni banaadha. Garuu akka durii miti malee. አዎ፣ እንደ ድሮ አይደለም። already ዘግተው ወደ አዲስ አበባ ምናምን ሄዱ ነጋዴዎች አሉ። Akkasumas jiraattuun biraa jiraattonni magaala Dasee muddam keessa jiraachuu himti. ትላንት ከትላንት ወዲያ መሳሪያ ድምጽ ይሰማል። የከተማው ሰው ተጨንቆ ነው ያለው። Kaleessaa fi dheengadda sagalee meeshaa waraanaa ni dhaga'ama. Jiraattonni magaalittii muddamaniiru. Sagaleen meeshaa waraanaa guddaan guyyaa halkanis ni dhaga'ama. Magaalattii keessatti sagalee dhukaasaa osoo dhageessuu dhiphachuu hin dhiistu. Namni of oolchuu barbaaduu danda'es karaa garaagaraa ni ba'a. Miliquuf jechuudha. Sagaleen rasaasaa osoo hin taane sagaleen nama jeequ guddaatu dhaga'ama. Meeshaa akkamii akka ta'e adda baasee waliisaa beekuu baadhus ni dhaga'ama. Waaqayyoon amannee mataa'aa jirra akka maatii keenyaatti. Waaqumatti amanneeti abdii godhannee jiraanna. Dhageessanii waliin jedha namni. Namootni ni dhiphatu. ችን ይርዳን ምናምን ይላል ሰው ይጨነቃል። Torbee dabree kantiiba magaalichaa obbo Abebe Gabra Masqal magaalichi naga ta'uu fi humnoonni isaanii jabeessanii akka eegaa jiran BBC'tti hime. Garuu haal nageen naannichaa gaafachuu fi bilbilaan is dabalatee qondaaltota mootummaa naannichaa argachuu hin dandeenye. Abiy Ahmad manmaree bakka bu'oota uummataatti dhiyaachuun dhimma waraana kaaba Itoophiyaa irratti ibsa kennuu miseensonni paartii Zeemaa gaafatan. Waraanni gan tokko lakkoofsisuu dhiyaatu kun lubbuu namoota hedduu galaafatee qabeen barbadeesse namoota miliyoona lakkaa'amoo qa'ee isaaniirra buqqisee biyyatti beelaaf saaxiluu himan. Miseensotni Zeemaa afur xalayaa barreessuun waraanni akka dhaabbatuu fi karoora mootummaan namoota miidhan bayyanachiisuuf qabu ministeera muummee akka ibsu gaafatan. Zalaalam Taadessaa dabalataan isinitti hima. Waraanni kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraayitti humnoota TPLF fi mootummaa federaalaa gidduutti jalqabe yeroo gabaabaatti xumurama jedhamee eegamaa ture. Amma garuu waraanni kun osoo xumura hin argatiin waggaa tokko guutuuf yeroo xiqqootu hafe. Lammiilee kumaatamni qe'ee irraa buqqa'uun kumaatamni lubbuu dhabaniiru. Waraanichi gara naannolee ollaa Affaarii fi Amaaraatti babal'achuun ammoo lammiileen akka du'an buqqaanii fi bu'uuraaleen misoomaa akka manca'uuf ka'umsa ta'ee jedhan miseensonni paartii Izeemaa xalayaa kana barreessan. Kana hordofee paartiin Izeemaa sadarkaa waraanni kun irra jiru irratti ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa akka kennaniif xalayaa barreessuun gaafatan. Qabiyyeen isaa maali kan jedhu irratti namoota xalayaa barreessan keessaa tokko kan ta'an Dr. Abrahaam Dastaa akkas jechuun BBC'tti himan. ሰሜን ያለው በአሁኑ ሰዓት ያለው ጦርነት Waraana kaaba Itoophiyaa jiru ilaalchisee maal akka fakkaatu paarlaamaatti dhiyaatanii ibsa akka kennaniif barreessine. Waraanichi yoom xumuramaa? Jiraattonni naannicha jiraatan yoom gara jireenya isaanii idileetti deebi'anii jiraachuu jalqabu? Kan jedhu irratti ibsa akka kennaniifidha. Waraanni kun akka xumuramuuf uummata Itoophiyaa irraa, paartilee siyaasaa irraa, qaamolee siivilii, abbootii qabeenyaa irraa maaltu eegamaa kan jedhu qabiyyeen xalayaa kanaa. Amma haala jiruun odeeffannoon kan ba'u qaama adda addaa irraati. Miidiyaa hawaasaa irratti kun bahaa jira. Paartileen qaama tokko eeruun kan baasaa jiran. Kun ammoo biyyaaf gaarii miti. Mootummaan qaama tokkorraa odeeffannoon akka kennamu gochuu barbaachisa. ከአንድ ማዕከል መረጃዎች ለህዝብ ፍሎ ማድረግ መቻል አለበት የሚል ነው። Deebii xalayaa barreessanii eegaa akka jiran kan himan miseensonni paarlaamaa paartii Izeemaa xalayichi afyaa'ee bira akka hin geenye himuun torban kana keessa deebii akka eegaa jiran dubbatan. Amma ariitiin barreessuun maaliif akka barbaachise yoo himan Dr. Abrahaam. ጦርነቱ ተራዝሟል። ህዝብ የኢትዮጵያ ህዝብ Waraanichi yeroo dheeraa fudhate. Uummanni Itoophiyaa yeroo gabaabaatti xumuramaa jechuun eegaa turani. Uummanni Itoophiyaa TPLF'n waggoota 30 darbaniif miidhaan waan irra gahaa tureef arguu hin barbaadu. Miidhamni darbee jira. Ammas miidhamichi akka itti fufuu hin barbaadu. Waraana keessa turuu hin barbaachisu. TPLF biyya diiguu waan barbaaduuf mootummaan humna qabu hunda sassaabee humna TPLF haleeluun deebii kennuu qaba. Uummanni gara misooma isaatti deebi'uu qaba. Yeroo yerootti waa'ee waraanaa haasa'uun uummanni dhiphachuu hin qabu. Gama mootummaan qaawwaan waan jiruuf nu akka paartii mormituutti qaawwa kana guutuu waan barbaachisuuf barreessine. ተፎካካሪ ፓርቲ ይህን ክፍተት መሙላት መቻል አለብን። Waraanni erga eegalee ganna tokko guutuuf guyyootni muraasni hafan kanaan namootni kumaatamni yoo du'an miliyoona 2 ol qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. UN akka jedhetti Tigraay dabalatee naannolee Amaaraa fi Affaar keessatti walumaa galatti namootni miiliyoona 7 ta'an deeggarsa namoomaa barbaadu. Dhaggeeffattooteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii pireezidantiin Turkii Xayyib Erdogan affeer ministeer muummee Abiy Ahmed kabajuun jikan keessaa Itoophiyaa daawwachuuf deemaa jedhan. Erdogan Itoophiyaa imaluu fi gammachuu akka qabu ibsuun Abiy deebi'ee filatamuu fi erga baggammadde dabarse. Dabalataanii walitti dhufeenya fi wal dhageetiin biyyoota lamaanii bulchiinsa Abiy jalaatti akka guddatu amanaa jedha. Lixa Oromiyaatti kaampiin warqii baasuu Tullu Keeppi jedhamu hojjettoonni isaanii torbaanotaaf uguramanii turan gadhiifamuu isaanii BBC'tti. Hojjettoonni kunneen kan butaman walakkeessa baatii fulbaanaa yoo ta'u qaamni gocha kan raawwate Agiyoonatti if hin ta'an sababa gocha kanaatiin dhaabbatichi hojii isaa dhaabuuf dirqame ture. Pireezidantiin Masrii Abdul Fattah Al-Siisiin labsii yeroo muddamaa eegii bara 2017 hojii ture kaasaa akka jiran beeksise. Masriin waan nagaa taatee fi labsichi akka hin dheeressine himan. Labsichi waggaa 4 dura erga boombiin mana kiristaana Ortodoksii lamirraatti darbatameen booda labsame. Naayijeeriyaa bulchiinsa Nijaa keessatti hidhattoonni motoriin deeman masjid haleeluun yoo xiqqaate namoota 18 ajjeesuun himama. Hidhattoonni kun salaata ganama irraatti haleela kan raawwachuun namoota salaatirra turan hedduu madeessan. Caamsi dabree saamtonni 30 qawwee hidhatan barattoota 136 mana barnoota amantii Islaamaa magaalaa Ginaa jedhamu butanii turan. Gamtaan Afrikaa tallaalii COVID-19 doozii 110,000,000 dhaabbata Moodaanaa irraa bituu fi karoorfata. Akka waliigaltee gamtichaa fi White Houseitti Moodaanaan waggaa kan keessa doozii jalqabaa 15,000,000 Afrikaan ga'uuf. Tallaalii Moodaanaa ammaatti biyya akka Itoophiyaa, Nigeeriyaa, Keenyaa, Gaanaa, Ruwaandaa fi Maalitti kennamaa jira. Intalli mootii Jaapaan Maakko jedhamtu mirga kabajaa akka intala mootii qabdu dhiistee jaalalleessii kooleejiitti wal beekanitti heerumte. Akka seera Jaapaaniitti intalti warra mootii yoo nama gulantaa akkasii hin qabnetti heerumte intala mootii hin jedhamtu. Maakkoon nama kanaatti heerumuun alaatti doola 1,300,000 dubartoota warra mootii keessa baatuuf kennamu fudhachuu didde. Maashiniin oksijiinii dhaabbilee fayyaaf oomishuu yeroo jalqabaa fi lixa Oromiyaa magaalaa Naajjootti dhaabachuun tajaajila kennuu jalqabe. Dhalattuun Wallagga Lixaa amma Ameerikaa kutaa Kaalifoorniyaa jiraattu Obse Tadassaa namoota biraa 8 waliin ta'uun maashinii kun akka dhaabbatuuf waggoota 6 hojjechaa turuu himte. Maashinii kun lixa Itoophiyaa keessatti kan jalqaba yoo ta'u, iddoo hanqina oksijiinii nidataa ture xiqqeessuuf gargaarsaa jette Obseen. Maashinii kun karaa deeggarsa dhaabbata Rotary Club jedhamuun dhaabbachuu shoora olaanaa taphachuu BBCtti himte. Zalaalam Taaddasaa gaafate. Namoota adda addaa biyya adda addaarraa kan walitti dhufee hojjetedha. Koreen kun gara koree nama 8 taanee irratti waggaa 6 hojjenne akka giraantiitiin karaa dhaabbata Assist International jedhamu immoo isaan immoo fidanii meeshaa kana waggaa darbe yeroo koovidiin jalqabe ji'a dhaabbatoota 2020 fidanii Najjoo buusanii garuu koovidiifis ta'ee haala adda addaa sanatti qabamee yeroo sanatti hojii jalqabuu hin dandeenye. Garuu eegasii booda immoo fulbaana bara 2020 hojii eegale namoota achirra hojjetanii leenjiinii biyya Baahir Daaritti kennamee fi sanyiin meeshaa kanaa Itoophiyaa keessaa Baahir Daarii fi Dassee qofaa jira. Maashiniin kun guyyaatti oksijiinii siliindarii 55 fi amma 60tti oomisha. Sa'aatii 23 hojjetee jechuudha guyyaatti. Ammaa fi hospitaala Najjoo dabalatee hospitaala Wallaggaa Arfanuu keessa jiranii gara hospitaala 17 18 hospitaala Gambeelaa Harrumanna yakka Gambeelaa tajaajilanii yeroo kan Beenishaangul Gumuzii Asoosaa fi Kamashinii achi dhaqanii oksijiinii kana fudhatu jechuudha. Hospitaalonni hundumtuu Finfinnee dhufanii guuttatu turanii inni Finfinnee jiru corraa gaazii jedhamanii kan meedikaal oksijiinii miti warri diraaftii biiraa hojjetaniiti warri mana garaajiitii warri hundumtuu achumaa fudhatu. Inni kun qulqulluu meedikaal oksijiinii qulqulluu jedhu gara 99% fi 3.3 qulqullinni isaa jedhama. Hayyee baasii hagam gaafate maashina kana galchuuf? Maashinii kana galchuudhaaf akka waliigalaatti gara birrii Ameerikaa 467,000 itti baafne dhaabbatichatu baasee walakkaasaa horii buusne walakkaasaa Rotary fi Assist Internationalitu itti dabalee hojjete. Obsee gaheen kee maal ture as keessatti maashina kana gara sanatti fiduuf moo maaltu si kakaase? Anatu iyyata kana dhaabbata warra Rotary Clubii biyya keessa jiraatutti kan fide ana. Ani biyyatti waggoota gara waggoota 13 biyyatti deddeebiin hojii tola ooltummaa naannoo hospitaala Najjoo naannoo isaa irratti hojjedhan ture kan fayyaarratti xiyyeeffate. Yeroo sana hanqina oksijiinii baay'een argee ijoollota lubbuun isaanii hanqina oksijiinii irraan kan darban baay'een argee gatii kanarratti hojjenna jedhee anatu mariitti akkuma geggeessaatti geggeessee wanta biyya keessaa quunnamtiin barbaachisus godhee warra achiin jeennis quunnamtii taasisu godhee kan piroojeektii kana geggeesse anadha. Namoota Rotary Clubii keessa jiran Kaalifoorniyaadhaa jiran wajjin wal geenye wanta namni qofaa hojjete kanaaf qofaa kun hojjedhe jechuu hin danda'u. Dhaggeeffattootni sagantaan irraa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaasi galgal kanaa nam kaafataniin taanii baknamii ha'ee ta'an malee hiikammaanii koomentii keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Zalaalem Taadessaa gam teeknikaatiin Oskaar Bunga kan isiniif dhiyeessan Aslii Galgalooti Akborisaatti akkana nagaa waaqee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhaan bulaa.